Adaa Bargaa keessatti jaleewwan abbaa irree bilisiginnaa qonnaan bultoota gara mooraa waraanaatti guuraa jiraachuun himame. Guutuu gabaastichaaf jaal Heeraan Gameessa. Lixa Shaggar aanaa Adaa Bargaa ganda Gaatiraanabee jedhamu keessatti adoolessa 2026 loltoonni bilisiginnaa hawaasa dirqamaan gara dirree waraanaatti guuraa jiraachuu maddeen arraata biyyoolessa Oromiyaatti himanii jiru. Haaluma kanaan namoonni ukkaanfamanii gara waraanaatti fe'aman hedduu yoo ta'an ammaaf kan maqaan nu ga'e obbo Warqinaa Magarsaa fi obbo Ambessaa Tarreessaa kanneen jedhaman halkan mana jireenyaa isaanii keessaa ukkaamsanii butuun gara waraanaatti guuranii deemuu maddeen itti dabaluun ifoomsanii jiru. Akka jiraattonni jedhanitti humnoonni maafiyaa kunneen halkan manneen hawaasaa naanna'uun abbootii maatii ukkaamsanii butaa guyyaa ammoo bakkeewwan hawaasni gandichaa dalagaa dhuunfaa isaanii hojjetanitti adamsuun meeshaa irratti dhukaasuun butanii fedhii isaanii malee gara dirree lolaatti bobbaasaa jiraachuu arraata biyyoolessa Oromiyaatti himanii jiru. Aanaa Giddaa ayyaanaa keessatti jaleewwan faashistii bilisiginnaa hawaasa nagaa dararaa jiraachuun dhaga'ame. Bal'ina isaaf jaalfaajii bilisummaa. Godina Wallagga Aanaa Giddaa ayyaanaa ganda Goobuu keessatti murni maafiyaa bilisiginnaa waxabajjii 30/2026 qonnaan bulaa maqaan isaa Nagaroo Salbaanee jedhamu badii tokko malee waboo waliin hidhata qabda jechuun qe'ee jireenya isaa keessaa ukkaamsanii erga butanii booda kaambii waraanaa gandichaa keessatti halkan tokko guutuu milishoonni sirnichaa reebicha ulfaataa erga irratti raawwatanii booda daandii gubbaatti gatanii darbuu jiraattonni gandichaa arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Jiraattonni gandichaa ONM akka himanitti murni faashistii bilisiginnaa qonnaan bulaa hidhata qaama siyaasaa kamuu nama hin qabne sababa oromummaa isaaf qofa yakkanii reebicha ulfaataa irraan ga'uu himanii yeroo ammaa kana yaala gahaa osoo hin argatiin yaala akka hin arganneef jaleewwan sirnichaan dhorkamee maatii isaa bira akka jiru ifoomsaniiru. Deeggartoonni siyaasa namtokkee Kolonel Abiy Ahmed goleewwan Oromiyaa cufa keessatti ilmaan Oromoo jireenya isaanii garbummaa jaarraa tokko oliif irra ture irraa kan ka'e harka qalleessa isaan taasise irratti dhiittaa mirga namoomaa tilmaama hin qabne raawwachaa jiraachuu addeessaniiru. Aanaa Amuruu keessatti ergamtoonni murna maafiyaa PP yakka gudeeddaa raawwachaa jiraachuu ifoome. Jaal Utubaa Qabsoo waan qindeeffate qaba. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Amuruu ganda warra beeraa keessatti jaleewwan bilisiginnaa daa'imman shamarree ilmaan Oromoo ta'an isin maatii keessan waliin deeggartoota siyaasaa ABO jechuun tarkaanfii gootichi waraana bilisummaa Oromoo aanicha keessatti yeroo garaa fudhachaa ture haaloo ba'uuf jecha shamarran Oromoo umuriin isaanii gaa'ilaaf hin gahin ganna 15 gadii 10 ol ta'an irratti gudeeddaa raawwachuu isaanii jiraattonni gandichaa arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Jiraattonni gandichaa Oromiyaa Naashinaal Miidiyaaf akka himanitti murni faashistii bilisiginnaa lola woboo waan dadhabaniif aanicha keessatti gocha suukkanneessaa ittiin bulmaata seera waraana idil addunyaa cabsuu akka ol aanaatti dhorkamaa ta'e sarbuun gudeeddii daangaa hin qabne dhalattuu shamarran ilmaan Oromoo irratti raawwachaa jiraachuun isaanii beekamee jira. Deeggartoonni siyaasa namtokkee Kolonel Abiy Ahmed goleewwan Oromiyaa cufa keessatti ilmaan Oromoo jireenya isaanii gabrummaa jaarraa tokko oliif irra ture irraa kan ka'e harka qalleessa isaan taasise irratti dhiittaa mirga namoomaa tilmaama hin qabne raawwachaa jiraachuu addeessaniiru. Aanaa Dugdaa keessatti waraanni Impaayera Itoophiyaa maqaa uffata milishaa jedhuun jiraatota saamaa jiraachuu ONM odeeffate. Dabalata isaaf jaalwabii biyya. Godina Bahaa Shaggar aanaa Dugdaa ganduwaa sadii keessatti waxabajjii 30/2026 irraa eegalee murni bilisiginnaa saamicha irratti ergamtoota isaa bobbaasuun maqaa garaa tolfachuun madda galii isaanii fooyyessuu impaayera jiguuf raafamaa jirtu deebisanii suphuuf jecha uummata Oromoo saamuu akkasumas waraana isaafillee maallaqa gahaa kan hin kaffalle yoo ta'u jiraatota irratti baa'umnaa olii fe'uun ittiin hidhattoota isaanii kana jiraachisuu malee hawaasaaf wanti yaadamee hin jiru. Afaan qawwee isaaniitiin akka barbaadan nu gochaa jiru jechuun jiraattonni onichaa arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Bulchiinsa ganda duwwaa sadii keessatti namni kamiyyuu mana dhuunfaa isaatiin maallaqa dirqamaan akka kaffalan gochuu fi kaabinoonnis mana jiraattotaa irra naanna'uun gatii uffata milishaa jechuun irraa guuraa akka jiran jiraattonni bakkichaa ONM dubbise itti dabaluun ibsaniiru. Gochaan seera maleessaa hawaasa irratti raawwatamaa jiru kun seera idil addunyaa osoo hin taane caaseffama sirna impaayeratti bara dhufaa darbaa uummanni Oromoo ittiin saamamaa as ga'ee fi qe'ee hawaasaa
isaa golgoleessuun dantaa isaanii guddisuun akka namni harka isaanii jalaa hin baaneef kan tolfatan ta'uun ni beekama. Ginda Barat keessatti waraanni murna faashistii PP barataa kutaa ja'affaa tokko summii rasaasaaniin ajjeesan. Jaal Falmataa Lammii waan qindeeffate qaba. Godina Lixa Shaggar Aanaa Ginda Barat ganda Gooroo Abbaa Sabbaat jedhamuun waamamtu keessatti adoolessa 2026 waraanni murna garboonfataa PP barataa kutaa ja'affaa tokko haala suukkanneessaa rasaasatti roobsanii ajjeesuun har'aanni biyyoolessa Oromiyaa jiraattota bakkichaa irraa odeeffate. Barataan kun ganna 17 akka ta'ee fi kutaa ja'affaa akka baratu barataa barnoota isaatti jabaa ta'uu kan himan jiraattonni bakkichaa jakka dalage osoo hin qabaanne wanbadoonni murna maafiyaa PP kichuutti kutan jedhu. Barataan haala suukkanneessaan ajjeefame kun Boonaa Waaqjiraa akka jedhamuu fi barnoota isaa kutaa ja'affaa magaalaa Kaachisiitti barachuun qabxii olaanaa akka galmeessee jirus himu jiraattonni Oromiyaa Naashinaal Miidiyaa dubbise. Barataa ta'uu isaa osoo dhuma arganii akka waan qaama hidhatee isaan fincilaa jiruutti gara jabina isaanii ilmaan Oromoo irratti shaakaluu aadeffataniin ola deemaa karaatti kutanii gadda nutti uwwisan jechuun jiraattonni miira gaddaan ifoomsaniiru. Waraanni murna maafiyaa PP goleewwan Oromiyaa cufa keessatti daba seenaan hin daganne gocha cigaasisaa onni dhalootaa keessaa yoomuu hin banne raawwachuun ilmaan Oromoo irratti duguuggaa sanyii raawwachaa turuu fi jiraachuun akka ifa galaadha. Ejjennoo murna biltsiginnaa Oromiyaa diiguun uummata Oromoo barootaaf cabsanii bituuf karoorfamaa jiru duranii dhaabbanna jedhan dargaggootni Oromoo ONM dubbise. Gabaasa qindaa'eef Jaalirbuu Dhugaa. Karoora shiraan dabaalamuun uummata Oromoo barootaaf cabsuuf murna bilxiginnaanas ba'uuf deemu duranii dhaabbanna jedhan dargaggootni Oromoo kutaalee garaagaraa irraa ONM dubbise. Uummatni Oromoo tole jedhee gabrummaa simachuun gabroomsaaf yeroo kenne tasumaa hin beeku kan jedhan dargaggootni kunneen ganna 8 keessatti maqaa Oromoo bal'aa dhaachuun mancaatii qabeenyaa dabalatee ajjeechaan jumlaa osoo hin hafne waan nurra gee mara hin dagannu jedhan. Wayyaanii wareegama qaaliin kumaa kitila itti kaffallee aangoo irraa kan kaafne bilxiginnaan Oromiyaa akka nuuf diiguuf magaalota keenya ijoo irraa abbummaa keenya akka mulquuf miti. Inumaayyuu barbaachi qabsoon Oromoo jalqabaa mirga abbaa biyyummaati jedhu. Oromiyaa fi Oromummaan dhimma mariif tasa dhiyaachuu hin dandeenye ta'uu eeranii bilxiginnaan waggootan 8 darban utubaa keenya kana jigsuuf shira dhokotaa fi mul'ataan dhiibaa ragee jechuun dabaluun dubbatu. Ammoo utubaa kana hundeen buqqisuuf karaa koomishinii marii biyyaalessaa ijibbaata dhumaa irraa akka jirus ibsuun uummanni Oromoo gamtaa isaa jabeeffatee aggaammii kana qolachuu akka qabu cimsanii hubachiisaniiru. Sirni kun abbootii gadaa nurraa ajjeesee uummata jumulaan fixee ammoo Oromiyaa diiguu fiixee irra ga'ee jira. Osoo hin barfatin falma jabaa gochuu feesisa jechuun uummata Oromoo bal'aaf waamicha Oromummaa taasisanii jiru. Uummata Oromoo lola kallattiin ajjeesaa daba bartee isaaniitiin ammoo shira lafa jalaa qindaa'uun gaarii fakkaatee saba Oromoo bittaa gabrummaa isaaniif saaxilu tolchaa jiraachuu bilxiginnaatiif ragaan laaqaa hin qabne jiraachuuf agarsiiftuun walga'iin koreen jiddu galeessaa murna kanaa tibbana adeemsisaa jiru isaan gafaadha. Aanaa Waamaa Agaloo keessatti ergamtoota murna biltsiginnaan qabamuun hawwan garaatti baatanii fi daa'imman qaban hedduun mana dararaa sirnichaa keessatti iraarfamaa jiraachuun barame. Guutuu gabaasichaaf Jaalamartii Oromoo. Godina Baha Wallaggaa Aanaa Waamaa Agaloo keessatti hawwan garaatti baatanii fi daa'imman qaban hedduun mana hidhaatti iraarfamaa jiraachuu maddeen odeeffannoo arraata biyyoolessa Oromiyaa addeessan. Harmoolii ulfaa fi daa'ima qaban kan maqaan isaanii Daayitii Dhinsaa fi Siisaayituu Umbaallaa jedhaman dabalatee kanneen lakkoofsaan hedduu ta'an gandoota aanichaa hunda keessaa torbanoota muraasa dura abbaa manaa keessan fidaa jechuun qabamanii gaaffii seeraa tokko malee iraarfamaa jiraachuu maddeen ONM dabaluun ibsaniiru. Hidhattoonni murna bilxiginnaa namoota barbaadan argachuu yoo dhaban maatii isaanii keessattuu dubartootaa fi daa'imman irratti xiyyeeffachuun akka tooftaa dhiibbaatti itti fayyadamaa jiru. Jaleewwan murna bilxiginnaa aanicha guutummaa keessaa qonnaan bultoota humnaan qabuun gara mooraa leenjii waraanaatti guuraa kan turan kanneen sirna kufuuf duufe suphuu balfanii waraana bilisummaa Oromootti harka kennan
kennatanii jireenya hawaasummaa isaanii itti fufan immoo haadha manaa isaanii mana hidhaa darbachuun iraarsaa akka jiran ONM jiraattota dubbise irraa adda baafateera. Aanaa Areeroo keessatti waraanni maafiyaa PP dargaggoota Oromoo 2 haala suukanneessaan ajjeesuun ifoome. Jaal murtii Aqaa dabalate qaba. Godina Gujii aanaa Areeroo keessatti waraanni murna maafiyaa PP dargaggoota Oromoo 2 haala suukanneessaa ta'een rasaasaan ajjeesanii gatuu jiraattonni bakkichaa irraa biyyoolessa Oromiyaatti himan. Dargaggoonni summii rasaasa ergamtoota biltsiginnaan ajjeefaman kunneen Yaaree Dabbabaa fi Misgaanaa Darasoo Waaqoo kanneen jedhaman ta'uu kan ibsan jiraattonni lamaan isaanii jiraattota magaalaa Shaakkisoo akka ta'anis ifameera. Dargaggoo Misgaanaa aanaadhuma Areeroo bakka addaa Kellaa Kurbuudoo jedhamutti maqaa daraa keessaa hin qabne deeggaraa waraana bilisummaa Oromooti jedhamuun waraana maqaa farra riphee lolaan of waamaniin garjabinaan kan ajjeefame ta'uu akkasumas dargaggoo Yaaree Dammoo miseensi waraana murna biltsiginnaa tokko haloo dhuunfaa irraa qabuuf rasaasaan ajjeesuun ifameera. Ergamtoonni murna faashistii fi uummata keessaa dhalataniif garaa naasuu hoomaallee dhabuun waanuma har'a garaa isaanitti guuttatanii bulaniif jecha umurii bara bulchiinsa garboonfataa tiksuuf dhiiga isaanii dhangalaasuun waan maayii hin baafnetti lafee cabsuun tiksuu irra darbanii haadhaa fi abbaa obboloota isaanii qarriffaa lagaan qareen ciniinuun garjabina isaanii ilmaan Oromoo irratti shaakaluun daba raawwatan daran jabeessanii jiraachuun kan beekamudha. Barattoonni mirga namummaa UN ergama dursa namummaaf jedhamuun Libaanos keessatti hojjetan irra miidhaan gahaa jiraachuu ibsan. Bal'ina isaaf jaalwabii biyya. Gareen qorattoota mirga namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii bitootessa 2 irraa eegalee sarbamiinsa qaamolee walitti bu'insa kana hundaan raawwataman irratti ragaa walitti qabuuf lafarra jiraachuu dubbii himaan waajjira mirga namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Arab Niwusitti himaniiru. Gareen keenya yeroo ammaa mootummaa Libaanos irraa wabii barbaachisaa ta'e erga argateen booda Libaanos keessatti hojjechaa jira jedhan dubbii himaan OHR Tameen Alkeetan. Hojiin isaanii miidhamtoota sarbamaa mirga namoomaa ragaa bahoota bakka bu'oota waldaalee siivikii falmitoota mirga namoomaa fi qooda fudhattoota dhimmi ilaallatu biroo waliin afgaaffii gochuu of keessaa qaba. Ergamni kan bobba'an Komishinar Olaanaa mirgoota namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Volker Turkiin ergaa waxabajjii 10 labsameeti. Gareen kun naannoowwan daangaa Libaanosii fi Israa'el gamalachuutiin diinummaan miidhaman akka seenan kan barbaadan ta'uu kan himan Alkeetan nageenyii fi tasgabbiin garee keenyaa fi namoota nu waliin haasofsiisan hunda caalaa akka ta'e ifaadhaa jedhan. Turkii ergama kanaa yeroo labsan Jineevaatti gaazexeessitoota waliin kan dubbatan yoo ta'u waajjira isaaniif jalqabaa jedhan. Ergama madaallii kana erguun keenya yeroo jalqabaati. Yaadni isaas dhugumatti sarbama qaamolee hundaan raawwatamu ilaaluudha. Sarbama seera idil-addunyaa, sarbama seeraa mirga namoomaa idil-addunyaa kanas galmeessisiisuun umarratti argannoo keenya irratti isiniif gabaasuudha jedhan. Ibsa guyyuma sana baaseen Turkiitti gaafatamummaa gar malee ibsuun akka hin danda'amne jechuun qorannoon ariifataa fi walabatee sarbama seeraa jedhame irratti akka geggeeffamu gaafateera. Alkeetan ergamni kun kan geggeeffame waajjirri mirga namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii fi mootummaan Libaanos gidduutti walii galtee uumameen yoo ta'u isaanis bobbaa kanaaf wabii barbaachisaa ta'e kennuudhaaf walii galaniiru. Itti dabaluudhaanis gareen kun sarbama seeraa fi miidhaa qaamaa hundaan raawwatame jedhame irratti odeeffannoo fi ragaa walitti qabuuf kan barbaadu yoo ta'u kanaaf miidhamtoota gama waldhabdee kana hundaan akka argatan ni barbaada jedheera. Ergamni kun torban lamaan Beeruutii fi Jineevaa gidduutti waldhabdee taasifamaa ture hordofeeti. Muummichi ministeeraa Libaanos Nawaaf Salaam walgahii kaabinee caamsaa keessa taa'een yakkoota raawwatamuu danda'an galmeessuu itti fufuun UN'if dhiyeessuun barbaachisaa ta'uu ibsanii turan.